Hin deemeef ni beeytaa mi? Bar bakkattoon hin deeme kana ni beeyta. Anaa si bulcha moo siin na bulcha? Ati siin na bulcha. Ani si bulchituu jaartiin namaa zaa laallattee fi gizee namni gizeen deemee gizee. Duuba amma sa'aan kun ta'a. Akkamiin gatee ilaa zaa tana teessee wanni si fide Sa ibsaa waan naan bisa na waan hin naan ni godhe beeytee jirtaa mi na dhiisa kaa. Hoflee Bishaan mana kanaatu lubbuu na dibara araamee gadi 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 galla keessi biyya galla keessi biyya. Akkamiin taatee ala teessee dhufte ammaan tana? Ibsaa miin akka tokkotti ni taa'ee ala ta'an hin jiru aboo. Akkamiin ta'e akkam ta'uu feete? Akkam ta'u maaliin ta'uu karaan siin jee ibsaa. Ibsaa taa'e immoo. Ani mani feetaa? Laala irra. Amma hadiida kanaan na dha'uudhaaf. Narra na dha'uu. Hangaan ala ture kanaan jecha hadiida kana lafaan akka hafta. Hadiida kanaan na dhooyta ati. Natti himi isa keetii jinni sin beeku ammaan tana irraa bakka irraa dhufte deebi. Bikka irraa dhufe kana eessa? Bakka irraa dhufte deebi. Eessa bikkiin irraa dhufe kun? Maal jechuudha amma ati? Amma barkaa laala dubbii lama sadii natti deemee sin jedha. Ibsaa taa'e immoo. Deemi gisee sin jedhe. Hin deemu maali hayyee? Ilmooti jirraa akkamittiin sa'a kana booda deema maal jechuu keeti ati? Illaa deema ammaan tana bakka irraa deemi bakka irraa dhufte deebiin sin jedhan. Moo ka barbaadu taate an as bulte taanaan nageenyi keena nageenyi kiyyaa fi keenaaf si gidduu hin jiru hin beektaa? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Faa'izaa Tube. Jirra jirtu isiniin jechaa har'a viidiyoo ajaa'ibaa qabannee dhufnee jirra. Hangadhuma viidiyoo keenyaatti nu faana turaan afeerraa keenya. Namni niin viidiyoo irratti dalagu deemu kunilleen haadha mana kiyyaati. Isiin nama bira deemtee guyyaan jimmataa achi turtee waan jirtuuf gizeen irratti dawwale dhufuttiin jiraa naan jettee yeroon isiin silaa achitti ta'aa kirte tunillee yeroo malee waan taateef Kalaas ammaan galu jira naan jetteetiin gizeen irratti dawwalu dhufuttiin jira isiin naan jettee hanganuma yaadni tokko naa dhufe. Kanaaf hanga isiin dhufu jirtu kanattiin kaameeraa kiyya awwaalladhee taa'ee isii eegaa maal akka isiin jettu walumaan laallaa. Amma kaameeraa kiyya awwaalladheetiin taa'ee isii eegaa. Ammoo ammaan tan hanga isiin dhuftiin jira naan jette kanatti yaadni kun naa dhufe kaameeraa kiyya awwaalladheetiin taa'ee isii eegaa. Kunoo kaameeraa kiyyallee asittiin awwaalladhee. Taayetiin isii eegaa. Asumaan hanganuma viidiyoo keenyaatti nu faana turaan isiniin jedha. Jaartiin namaa takka ilaa zaatan ala teessee har'a 2000 callaa wal barnaadisi. Jaartiin namaa ilaa zaa jaa guutuu amma zaa 5 irraa kara 6tti gargallee jirra. Jaartiin namaa deemtee gisee na laalatti. Waan haala isiin kun rabbi naa. Ibsaa. Leebaroo. Maal ati ilaa zaa kana jaalu? Akkam ilaa isaa dhufe? Amma kamtu jettee seentaa isa ilma. Way maal ibsaa? Caljee seenuu maal? Dachi. Yeroon tun saamee. Way saamee egaa duba haajaan kuteefis ni beektaa way. Ajaan kutee. Egaa. Maali beeku? Telefoona kaayaaf deemtee moo ilaaltu isaa? Duba sa'aa beekamee ibsaa miineedhaa way dubbiif yoo deemte malee. Dubbiif. Ee kaayee dubbii deemte malee Ajaan jechuun jaarsa moo saamee. jaarsaa osoo? Kanaafii mataan na dhukkubuu jira wallahi. Mataan dhukkubuu jira. Ee hawaanii kuteefis ni beektaa Ani mataa kutee dhufte. Ishii isaa maaliin dhugeen akkana faana ani hin jiinish. Mataan dhukkubuu Ee jira. wayi mataan na dhukkubu jira raasu. Yoo ka dubbii Maal isaa deemtu kun ani ammaan kaasee gad deebi'a. Ayyuma. Manni kun kiyya mana keenya. Mucaan qoonqoo nyaate? Mucaa maalitti hin beekan inni? Mucaa maalitti hin beekaa mana keessa hin jirtu? Tara nama ati anaa jaarsa moo si jaarsa? Ati jaarsa kiyya. Jaarsa keetu ilaa isaa tana maali wanni ati alaa godhu kennaa? Yaa ibsaa waan hin deemeef ni beektaa mi? Bar bakkattoon hin deeme kana ni beektaa. Anaa si bulcha moo siin na bulcha? Ati siin na bulcha. Ani si bulchituu jaartiin namaa zaa laallattee fi gisee namni giseen deemee gisee. Duuba amma isaan kun ni dabartee ibsaa. Kalaas isaan dabartee jirti amma. Amma isaan dabarteeti. Wandalaatteedhaati. Akkam wandalaattee arra maal taatee ibsaa miinadha waa'ee. Yaa kee nu dhiisa haa waan hin deemeef isin beektaa. Wandalaattu maal dhugaadha akka fadhiisii. Amma maali amma rakkoon ta'e? Maali amma mee ma rakkoon ta'e maali amma rakkoon ta'e maali? Amma rakkoon ta'e maali? Rakkoon ta'e maali? Rakkoon ta'e Rakkoon ta'e maali jettee gaafataa? Duuba maaliin balleesse amma kana irratti maaliin balleesseen? Maaliin balleesse? Maaliin balleesse? Deemee namni kun akka deemu beeka malee akka itti dhufu ni beeka. Haati ilmoodhaa takka ni beektaa namni takka gisee bakka takka gisee ta'a akiree yeroo itti dabarte akka namni hin yaadne dawwaleeti. Kan isaan qabu haa. Na eegii namaan jaa biyya namaa tana Hin himne hin himne hin himne. Namatti hin himne, aayaffaatti hin himne, gaaf isaan warra na dura deemetti hin himne, eegaan isaan jala ga'ee gad deebi'een ol Dhimma deebi'e. si beekti malee dhimma kee beektaa? Duuba akkanaati ibsaadhaan niin taa karaa jeetti himee himu inni hime. Haa dhimma kee dhimma si beekti malee dhimma kee ni Duuba beekti. himeeti haa himeeti wajji gabbaaneeti inni dawwala isiin na dura miila fuutee duubaa ol deebi'e. Maali amma tanarra waan badee jira moo waan wanti ta'ee jira? Waa wanni ta'e Ee jira. maaltu jira amma tanarratti? Amma gisee kan deddeebi'aa dhuftu kana mana kana naaf himee sumaafuu gad lakkise malee an takkaasumaan na bulcha malee an sin bulchuu barbaada kanatti haja. Jaartiin namaa takka seera qabdi yeroo itti deemtee yeroo itti galtuu qabdi. Ni beektaa? Hafooshaadha wani inni kuteef naaf azoo beeytu isa azoo beeytu na gaafata azoo beeytu amma fakkeenyaaf azoo beeytu maalee kana akkaan hin deemu jee erge ati nafini kotu haaja qabna jaan dhaqe bikka kana dhimma na geessises quba qabda waan na oofes quba qabda waan hin taakeres quba qabda haaree deebitee gisee mana keessaa inni akkana goote akkam jechuudha ayyee maal. An ka dhiiraa kun ni beektaa? Mana kana dhugaadha anaaf bulcha ni beektaa? Duba mana bulchaan jee mana jaasaan jechuun jira ammaan tanarra Obsi yoo ishii maali wanni naan daaki maali ayyee. An ka dhiiraa kun ni beektaa? Manni kun mana kiyya jee jaartii biyya tana anaaf irraa dhorkaa yeroon fedhe biraa deemee yeroon fedhetti itti gala jee sammuu kiyya yaadee bakkaan fedhe hin taa'u. Yoon immoo si biraa deeme hoo sitti himeetiin si biraa deema akkasumatti immoo wanta akiree hoo akkanaan hin yaadin dhufu. Amma maali amma rakkoon ta'e mee maali? Hiraa zaa tana Moo hiraata moo maali? Hiraata moo maali? Hiraata moo maali ibsaa? Hiraata. Ee maali rakkoon? Amma rakkuma jirtu naa himi ani mushaakilii daddabeetiin jira obboleessa dhuga beekaa miti hin fadu dubbii ani. Amma maali amma dhimmiti kee kun maali ammaan tanaa kalaas balleesseetiin jira har'aan tanaayyee maali rakkoon? Balleesseetiin jira. Ee balleesseetiin jira. Tatanaan alaa dubbii yoo barbaadde kalaas hin barbaadu ani. Fidi waan feete kalaas balleesseetiin jira if dura himeeti if dura himeeti ibsaan mineedha. Ani immoo akkana dubbii waan sana dubbii tana kana na godhuu maal Ati kan jabaattee maalitti haasoftaa hin maali? Akka miree isaan sitti haasoo baadhe maal jechuudha? Ayyee namni kun taakareetiin dhufe dhugaadha. Dhiifama siin jee maal saniin ala dubbii hunanni akka dhalaatti hin Waan biraatiif ala deemu jirtaa waa. Waan biraa gizeetu waan biraa maal naan qattee teete kan waan biraatiif ala deemuuf maal jechuudha? Maal jechuudha ayyee? Araba kana waluma dhugumaa walumaati wanni dalagu jirtu hundinuu ni beektaa? Ani isaan as dheeyte achi dheeyte wanni namni jiru daddaa'imatti halkan yeruma feete ittiin alaa galtoo nama mana jiraan inni hin galtuu waa kanatti akkana taate. An takkaa lafee niin beekaati naaf etu wallolu ganda niin dhaqa. Niin dhaqaa ganda. Niin dhaqaa ganda. Daa'ima kana dhiiftee kan qoonqoo nyaanni daa'ima ilaan gammaan taraa yaate akkamiin taa jettee ilaalcha Ibsaa ni jira malbasa seentee laatee kan duuba isaan dhaqaa mana seenuu baadde. Ibtureen sitti hime telefoon kan isaan qabu silaa siifin himaa. Amma maali rakkoon naasi jidduu jirtu kun ayyee ilmi namaa tokko eega dhalatetti kan balleessine ni jira. Kan balleessine jira hin beekaa yaadee. Duuba ibsaa maaltu si hambiseettee maaliif nan gaafatin? Afaan guuttattee sanatti hin dubbatin haaji. Ani amma dhiiga dhibba na geessitee jirtaan haaji. Biraan irraa feetaa wanni. Ta biraatti maali ati amma maali amma wanni deemtuuf tun amma aboo lubbuurra nan dhaabbatinii na dhiisi yaa kee. Wayi lubbuurra hin Ee dhaabbatin. lubbuurra na dhaabbachuu jirta. Akkamitti lubbuurra si dhaabbachuu jira? Maali amma Osoo mee lubbuurra si rakkoon? dhaabbachuu jiraate akkanatti kan hin fayyadu. Maali hayyee hayyama keetiin hin deemee maallaqa kana asirratti kannitee deemii geessi naan jettee natti hin kannine. Deemtee miree. Karaa Akkuma jiru maali deemtee wanni maal biraa? firree. Akka deemtee kun maaliif gisee hin dhufini? Eegaan deeme aaree ol deebi'ee jimmata dhufu ammaa jimmata dhufu. Bara zaan ganaan sii qabamu sin jee bara zaa bira kutteeti misaan hangattee miree. Ibsaa namni kun akka itti deemu beeka malee akka itti deebi'u ni beekaa gabaabdu bishaanii. Tamamayyee abbee dubbi fadhaa. Dubbi feetee. Amma lafaa fi hin kaasin kan. Qabamaan si godhaa beekatu yaa barakaa ta'u. Oh maali? Hai. Nyaanya sii kannee baabaan kee. Al koo koo jira kee koo jira. Nyaanya sii kannee baabaan. Khalas mucaa qoonqoo nyaachistee maali? Ana raboota siin na bulchaa hin sin bulchu. Mayyee. San ta'uu baannaan bakka irraa dhufte deebitee hin mantan. Bakka irraa dhufte deebi'u mucaa kee fudhadhee itti kan hin deebi'u. Ilmoo duraanuu dhiitee biraa kutee. Eessa gaafneen hin dhiisee biraa kooti. Homaa maa koo rafi. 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 Bakka dhimma irraa dhufte hin deemu. Akkam bittaan irraa dhufe baabaa kee. Laal baabaa kee dubbiin okuru jiru maayyee. Nin tureen. Eeyi. Ani nin ture. Daa'ima kana dhiiftee onu jiraasee biratti hin sin Yaa ibsa amma dubbiin irraa dhiisa kaa ammaa maal taate? Dubbiin irraa dhiisi. Mucaan kun narraa baaree gaama narraa usuu ammaati. Kalaas ilmoo lafa kaayeeti. Hayyammaan tan deemu karaa deebi. Maaliif mikinaanii deebu maal? Ibsaa taa immoo. Waan na hambise hambise dhadhiis. Maal jechuudha amma? Amma akkam ta'uudhaaf ilaa kana ala teessee dhuftee si. Kalaas balleessa sin jechuutti hin jiru. Balleessaa fi jinni kanaan beeku ammaan tanarraa ka'ee deemu. Deemi koon nu baasi gaa akkas taanaan. Qonna baasee dhalaan alatti isaa tana deemti. Dhalaan alatti deemti Allah. Wallaahi billaahi Allah ni beektaa. Wallaahi. Maal hadiidhaan eessatti deemta? Maal jechuun akka deemtu miti garaa. Akkam akkaan hin deemu. Maal jechuun akka deemtu miti garaa. Ibsaa kana eessatti hin deemta? Akkam dandeettii ala teessee? Mayyoo tun. Akkam? Akkam dandeettii ala teessee? Akka ta'uu barbaadduu fi akka ta'uu feetu bicha amma karaa gabaabaa naan gattaa'e. Gattaa'e. An si bulche naan gattaa'e. Akkamiin taa'etteetii ala teessee dhufteen siin jedhan amma karaa gabaabaa. Akkamiin ta'a? Akkamiin taatee ilaa isaa kana ala teessee wanni si fide Sa ibsaa waan naan bisa waan inni naan ni godhe beektee jirta mi na dhiisa kaa. Hoflee Bishaan mana kanaatu lubbuu na dibara raamee gadi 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 galla keessi biyya galla keessi biyya. Akkamiin taatee ala teessee dhufte ammaan tana? Ibsaa miini akka tokkotti ni taa'ee ala taa'an hin jiru aboo. Akkamiin ta'e akkam ta'uu feete? Akkam ta'u maaliin ta'u balaan siin jee ibsaa. Ibsaa taa'e immoo. Ani amma ni feetaa? Laala irra. Amma hadiida kanaan na dha'uudhaaf. Narra na dha'uu. Hangaan ala ture kanaaf jecha hadiida kana lafaan akka hafta. Hadiida kanaan na dhooyi taati. Sin dha'uu ni barbaaddaami? Ee sin dha'uu ni barbaaddaa. Laal yoom taa'u takka jira akkaan lama sin dha'uu hin Kanaanee. San ta'uu baannaan ammarraa deemu. Maaliif hin deema kan ammarraa ka'e maal wanni ni oofu. Dhiira namarraa deemu moo dhala namarraa deemu? Dhala ala teessee isaa meeqa dhuftu hin beeku bari. Haji. Kileberni hin deema ammaa. Huccuu kiyya fudhadhee hin deema. Baba narraa dhorka kaa ka'e duba. Amma maraan akkana mataa kana si bageessu irraan deemu ani. Ulee kana dura akka baatu akka ba'uun barbaada yoo kan taate ni beektaa an bakka malee neetiin libsi godha jii. Sanumaafuu laakiin odoo nama akkanatti bitakka harka sirra hin geenye ammaan tarraa bakka raabsuuf deebi. Ibsaa minna sitti himee hin deemneen. Natti himi sakeetii fi jinni isin beeku ammaan tarraa bakka raabsuuf deebi. Bikka irraa dhufe kana eessa? Bakka irraa dhufte deebi. Eessa bikkiin irraa dhufe kun? Maal jechuudha amma ati? Amma barkaa laala dubbii lamaa sadii natti deemee sin jedha. Ibsaa taa'e immoo. Deemi biyyeen sin jedheemi. Hin deemu maali ayyee? Ilmooti jarraa akkamittiin sa'aa tana booda deema maal jechuu keeti ati? Illaa deema mata bakka irraa deemi bakka irraa dhufte deebiin sin jedhan. Ijoo nagaan buluu yoo ka barbaadu taate an as bulte taanaan nageenyi keena nageenyi kiyyaa fi keenaaf si gidduu hin jiru jin beektaa? Ulee tana irraa ammoo ulee tana takka irraa ni haftaa? Laa nulee ammaa na dho'i tareen. An kalaas sanumaafuu waan kana ta'eefuu kalaas narraa baafadhu. Abboo mucaa kiyyaa wajjin deemu. Kamaa dheedhii lafa si darba yoo hin kaane. Amma hiika. Miyyaan ibsaan ta'e miti. Ajaa'iba kana nama godhe akka Itlis, jaamin, way wanni dhaa miti. Bye bye. Hadiida kana lafaa fudhattee hadiida kana. Amma calma jiiba lafaan kee haqadhuuti caljii deemu. Faayidaa. Maal? Homme koo. Maal? Kottu mee. Maal eessatti deemu? Deemu hin jenne. Naa amma iyyuu. Biraan keessa daddarbu jira kaameeraa la koollaan. Laal kaameeraa la bakka itti awwaale bilaa kaameeraa la. Kaameraas kayyattee naa alaa dhufte biraan kinaa nyaata. Akkam gisee tusaati biraanki akka nu faadhiisi. Laal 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 koo naarii koo jirta. Namni kee dhiisi haati. As deemka. Wayii jirta koo. Maali wanni na agarsiistu mee? Laal laal koo laal waan dalagu jiru kaameeraa bakka itti awwaale. Amma gaa garaarraa dhiifama naa godhi viidiyoon tu yoo laakiin ati dhiifama kan goone taate Assalaamu alaikum. lakkifamtu tamaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota kiyya kabajamtoota jira jirtu jajjabaatanii isinii jecha har'aan tana dhugaadhaa sa'aa 10 takkaan deeme waan hin deemeefis aslan ni beekaa ammaas garagalee gizeeniin ani jammaataa jira yaani afooshaa qabna jimmata jechuudha saniifin deemee dafiitii deebii bika takka deeyinaa naan jee ani ammoo haajaadhaaf jechaan taakaree dhufe sa'a meeqaan lafa taa'e sa'a shanii fi waa taa'e jechuudha walii gala jechuun bikka yaani waan hin deemeef sanis waan biraa waan taateef jecha as amma gizeen anarra raarseen yaani jechuun fakkiin yaani biraankii akkasitti alarraa hin dhufe akkanuma namni kun hin seenu viidiyoo ni beektan obboleeyyan kiyya. Lafaa ka'ee biraankiidha jechuudha. Hadiida biraankii waan akkanaatti biraankii godhaa dhugaadhaan jechuudha. Hadiida dhugaadha hadiida kanuma isin agartan sani natti lafaa fudhate. Nama kana yaada qabdan gartee miti akki kunis yoo likkii ka ta'u taate komentii naa barreessaan isiniin jaa. Subscribe, like, share godhuudhaan nu bira dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Egaa baay'ee isaati amma garmarraa artee jirtaa miree. Galarraa haruu ibsaa miinedha kana gizee namni kun jechuun mee kana namni karaan biraanki nama godha. Kana namni nama fudhata jee turte qaalii kiyyan guutu jetti kanaan. Maan fakkeessa jeeti biraan kun maanti jekkana milkooytu jeeti tamaam waan biraatiif miti. Kalaas, dhiifama godheetiin jira. Si milkooytee jirti biraankiin ta'e taarraan tana wallaahi ani mimmaanii ija namarra dhugaa rabbi isa yoo barbaadde hedduu takkaan hin aareen. Kaameeraa keetiis kaameeraa bikka hin argine gizeen alarraa ol seene lolaan naafaan baate. Ibsaa yeessi dubbisee mucaa kiyyaas gaafadheetiin ol seenee misa walalaa. Asii taatu ayyee biraankiin har'aan tanaa kalaas najjee Salaamu jira. alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi kabajamtoota Faayizaatuuf hedduu aartee jirti. Laakiin an biraan kuma tana fakkeessumaafin viidiyuma tana fakkeessuufin nadiidatti fudhadhe malee mushi sii dha'uufi miti, waan akkanaallee hin qabdu. Haala mana kiyyaatii kalaas, kanumaafuu hanga dhuma viidiyoo keenyaatti nu faana tura.